Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu Alaykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuh. Mallattoo Qiyaamaa kan Nabiyyiin keenya Sallallahu Alayhi wa Sallam mallattoo diigamiinsa addunyaa kanaa jedhaniitiin nuuf dubbatan, Qiyaamaan dhaabatuudhaaf mallattoo Rabbiin keenya godhe jedhaniitiin mallattoo nu dubbatan keessaa dhiyeenya kana biyya Sa'udiitti wanti cimaan tokko argamee jira. Nabiyyiin keenya Sallallahu Alayhi wa Sallam hadiisaan mallattoo qiyaamaa nuuf dubbatan wayiitu jira. Innis hadiisa Imaam Muslim odeessan keessatti Nabiyyiin Sallallahu Alayhi wa Sallam maal jedhanii? Laa taquumu saa'atu hattaa yakthura al-maalu wa yafiida. Qiyaamaan hin dhaabattu jedhan mallattooleen kunniin hanga mul'atutti. Isaanis maal fa'a? Qabeenyi hanga baay'atee dhangala'ee namni tokko jedhan zakaa qabeenya isaa qabateetiin nama na irraa fudhatu barbaachaaf deemaa jedhan, nama irraa fudhatu immoo hin argatu jedhan. Kun ammaaf hin argamne. Waxattaa ta'uuda ardul arabi muruujan wa anhaaraa, dachiin arabaa tan barahaa turte, ta goggodduu turte, wanti magariisni ta irra hin jirre tun hanga maaliit deebitu jedhanii, dachii magariisa, dachii bishaan keessa dhangala'ee yaa'u akkasitti hanga deebitutti qiyaamaan hin dhaabatu jedhan Nabiyyiin Sallallahu Alaihi Wasallam. Dhiyeenya kana biyya Saudiitti akkuma beekamu biyyi Saudii biyya barahaa, biyya goggodduu, biyya ashawaa bicha, biyya dachii magariisa hin ta'in ta'uudhaan beekamti. Garuu dhiyeenya kana rooba roobeen margi magariisni, mukkeen magarroon, laggeen keessa yaa'uu eegalanii jiranii jechuu. Kuni Nabiyyiin keenya Sallallahu Alaihi Wasallam timbiitii yookaan ammoo nabiyyummaa, mallattoo nabiyyummaa Rabbi isaaniif kennee isaan dubbatan irraayii jechuu. Waggaa 1400 dura wanti kun ni argama jedhanii dubbatanii turan. Kunoo amma argamee jira jechuudha. Subhaanallah. Kuni Nabiyyiin keenya Sallallahu Alaihi Wasallam nabiyyii dhugaa, nabiyyii Rabbiin biraa ergaman akka ta'an mul'isa. Dachiin tun deebiteetiin akka magarsiiftu ka beeku Rabbiin qofa. Kanaaf Nabiyyiin keenya ofirraa osoo hin ta'in ka dubbatan Rabbiin biraa fidanii nutti dubbatanii jechuudha. Biyyi Arabaa tan duraan biyya goggodduu jedhamtee beekamtu magariisa deebi'aa jirti. Rabbiin Qur'aana keessatti maal jedhee nu gorsaa? Fahal yanzuruuna illa saa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa'a ashraaxuhaa fa'annaa lahum idhaa jaa'athum zikraahum. Sila qiyaamaan tasa isaanitti dhufuu malee maal eegan jedha Rabbiin. Maal eeganii? Maa khayrii hin dalaganne? Maa hamtuu irraa hin deebine? Qiyaamaan dingata isaanitti haa dhuftuu eeganii? Faqad jaa'a ashraaxuhaa, mallattooleen ishee dhufanii jiru. Kanaa ol maal eegan jedha Rabbiin. Fa'annaa lahum idhaa jaa'atuhum zikraahum. Yeroo isheen isaanitti dhufte, qiyaamaan tun yeroo isaanitti dhufte, gorfamuun isaaniif akkamitti isaaniif ta'a jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mallattoon qiyaamaan dhufnaan gorfamiinsi hin jiru. Har'uma gorfamuu qabnaa jechuu. Kanaaf osoo qiyaamaan dingata nutti dhufteetiin nun halaakin, osoo nun balleessiin gorfamneetiin gama Rabbii haa deebinu isiniin jedha. Rabbiin nu hundaa nama gorfameetiin gama isaa deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Karaa isaa irra gad nu haa dhaabu. Karaa jallinaa irraa ammoo nu haa qabu isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.